Kun barumsa keenya xaaraa fi oduu agarsiisetu kutaa 13ffaadha. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. As-salaatu was-salaamu alaa Sayyidil Mursaliin wa ba'd. Ikhwaani al-kiraam, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Obboleeyyan keenya gaggaalii fi gaggaarii baga jiraattan baga jiraanne isiniin jechaa kun barumsa keenya kutaa 13ffaa xaaraa fi oduu agarsiisetu qabannee dhiyaannee jirra. Darsii irraa keessattis kan wajjin laallu dubartiin yeroo janaaf daarraa yookaan laguurraa xaarattu qaama kamiin dhiqatti waanjuu inshaallahu ta'aala wajjin laalla. Dubartiin qaama haala kamiin dhiqatti waanjuu wajjin laalla inshaallah. Ghuslul mar'a dhiqamsa dubartii akkas jedhe darsiin teenya taarraa. Akkuma beekamu ghuslul mar'aati ka ghusli rajul akkana jaaduwo dhiqamsi dubartiidha akkaataan isiin qaamatti dhiqattu akkuma dhiirti qaama dhiqattu dhiqatti garaagarummaa takkaillee hin qabu. Illaa annal mar'aata laa yajibu calayhaa an tankuda dafiira tahaa walaakin wanti jirtu garaagarummaa yoo jiraatte dubartiin hedduun gizee qaama dhiqattu shurrubbaa yookaan waan mataa rifeensa isii qadhawattee jirtu ni hiikkatti. Walaakin dirqamni isii irra jiru rifeensa hiikkachuun isii irra dirqamaa miti. Dubartiin takka yeroo janaafdaa irraa qaama dhiqattu heeyidiidhaa miti. Janaafdaa abbaa manaa wajjin bultee yoo qaama dhiqattu shurrubbaa isii hiikuun dirqamaa miti. In wasala almaa'u ilaa asli shaari yoo bishaan isiin qaamaan dhiqattu gara hundee rifeensa isii bakka inni irraa meere san qajiisu taate waan takka illee shurrubbaa hiikuudhaaf wantiif darartuuf hin jirtu. Walaakin ammoo wanni jiru rifeensa isiidha bakka inni irraa meere hunda bishaan gad seenee jiisuudha qaba rifeensa isii illee guutuu guutu seenee bishaan jiisuu qaba. Bishaan mataa gubbattiif neeyite dhodhooyitee akka mataan isii yookaan rifeensi isii bishaan kuufe ilaaluu qabdi. Hoggaa bishaan kuufe yoo dhodhooyitee ilaalte jiidhaatu keessaa ol cocobaa miini beeyti. أكنا إن وصل الماء إلى أصل الشعر لحديث أم سلمة رضي الله عنها حديث أم سلمة ندي ستوت جرم ربي سير رها جالتو أن امرأة قالت يا رسول الله يرو إسان الدنيا رجرن كي ستين تلون تكرف تيرغ ما ربي تين يا أخ ربي نكان ارغت يتي عمتي بررغ ما ربي نغير رحمن رتي عجراتو يو عمتو وان غافة جوديم تو قبدي وان جتين إني امرأة أشد دبر راسي inni imraatun ashaddu dabru raasii jetteen an intala rifeensi isiidha akkaan yookaan shurrubbaan mataa isii hiikuun akkaan itti jabaattuudha. Rifeensa dheeraa qabdi rifeensi isiillee tuutteedha. Rifeensa dheeraa qabu kana guyyuu hiikaa oluun jabaatti afaan quduu huliil janaaba. Yaargama rabbi yoon abbaa mana kiyyaa wajjin hirriiba halkan rafee wal quunnamtii saalaa raawwadhee yoon kan hin najifamu taate janaaf daariqachuudhaaf rifeensa san diiguudhaan qabaa jettee gaafatte bira. Abbaa mana kiyyaa wajjin yoon bulee. Janaabdaa yoon janaabdee qaama dhiqachuudhaaf shurrubbaa tiyya diiguun qabaa hiyyattee gaafatte. Akkana ilaalu dubartiin duris waaqaaniidhaa miti ergamaa rabbiitu kan dhufanii gaafachuu turan. Ergamaa rabbii haala kanaan dhufanii dubartoonni dur fatwaa gaafachuu turan. Dubartiin takka waan isii dhibde gaafattee addaan baafachuu waan feetees haa taatu. Waan takkallee wanti dhorkaa hin jirtu waan juu hadiisota kanarraa barachuu dandeenya. Waan isiin gaafatte kana qofaa miti hadiisa kanarraa barannu. Gaafachuun ni jirti waan juullee hadiisa kanarraa barachuu dandeenya jechuun obboleeyyan kiyya. Afaan quduu huliil janaabaa ergamaa rabbiin ni qaa janaabdaa dhiqachuudhaaf jecha rifeensa fayyaniin diigaa jettee gaafatte bira. Qaala nabiin rabbii kijaaniin innamaa yakfiiki an tahsii alayhi salaasa hasayaatin. Wanni siif ga'u rifeensa kee hiikuurraa wanti siif ga'u badala silaa hiitu san waan gootu jeen ergamaa rabbii. Bishaan yeroo sadii hammaarii mataa kee gubbaan naqe bishaan hammaarratti rifeensa gubbatti mataa gubbaa fi gad naqii jeen mimmaa in summa tufii diyaalaa saa'irii jasadik jalqaba irratti wanti mataa hiikkachuurraa yookaan rifeensa kee shurrubbaa hiikkachuurraa ibsii ga'u bishaan osoo qaama dhiqanne osoo qaamatti hin seenneen duratti hammaarrii sadii hammaartee rifeensa gubbattiif neeyta rifeensa kee tiririyyitee keessa gad neeyta jiidha ammallee fuutee irra neeyta. Irriidee ammas akkuma nama gartee saabuna firrigu jiruutti rifeensa keessan keessa bishaan gannayte shurrubbaan teedhamtee jirti bara ammas fuutee taraa sadaffaa irra neeyte rifeensa kee wal irriidee duuba akka jiinii keessa gasseenuuf jecha eega kana gootee jiinii mataa kiyya yookaan rifeensa kiyya jiisee mataan kiyya jiidhee eega beeyte booda rifeensi kiyyaas jiidhee bishaan kuufee eega beeyte booda summatu fiidii alaa saa'irii jasadikii eeganaa qaama keetirratti mataa gubbaa bishaaniif gannayte jeen ammas eegas qaama keetirra bishaaniif dhangalaafte. Haala kanaan hoggaa dhiqattu fayyisaan anti qaxxaharti yoo akkana goote xaarattee jirta rifeensa hiikuun shartii yookaan dirqamaa mitii jeen argamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Siif galajeetii yaadama hoggaa qaama dhiqachuuf kaate obboleettii tiyya janaabdaa abbaa manaatii hojii yoo raftee kaate
qaama dhiqachuudhaaf shurrubbaa dhawattee yoo jiraatte hiikuun dirqamaa miti. Fuutee bishaan harka keetiin rifeensa keetii irra dhangalaafta. Rifeensa kee akka nama saabunatti rigu jiruutti wal rirriida. Akka jiini kun keessa ol gahee tuttuquuf jecha. Akka jiiduuf jecha. Ammallee fuutee irra dhangalaafta taraa lammaffaa wal rirriida. Ammallee taraa sadaffaa fuutee itti naayita wal rirriida. Haala kanaan rifeensa kee dheebuu baafta. Eega rifeensi kee bakki inni irraa jira killee mataa keetii jiite. Rifeensi kee dhedheeraan kunis jiidhee eega beeyte booda fuutee qaama keetii irra bishaaniif dhangalaafta. Haala kanaan dhiqatta jechuudha. Waa'ee rifeensaa ilaalchisi haala kanaan keessaa baati. Gara kaaniin ammoo dhiqaamsisii kuma dhiqaamsa dhiiraati waan ta'eef jalqaba irratti istanjaa gooti. Eega istanjaa goote booda bakka fincaananiin sana eega dhiqatan booda deebitee afaa lulluuqatti. Eega sii deebitee funyaan keessoo gosa sadii ol nanneetti bishaan akka nama waddaatuutti. Ammallee deebitee fuula gosa sadii dhiqatti. Ammallee harka mirgaa gad dabartee gosa sadii dhiqatti. Ammallee harka bitaa dabartee gosa sadii dhiqatti. Ammallee mataadhaa haayitti quba gurra keessa keessi. Achii baaftee miila dhiqattuu mataa gubbaa bishaan figannee itti jechuudha. Egaa rifeensa isii quubsitee jiidha waliin geesse boodaan jechuudha. Yaa mashaallah haala kanaan deeman. Hayyee hadisni kun ka'a ammatii ka musliimii ka tirmiiziidhaati. Tirmiiziin hadisni kun hasaniisi sayi haasii jaan jechuudha. Rabbiin isaan irraa haa jaalattu haala kanaan hadiisa kana isaan kun nuuga baasan jechuudha. Ammallee hadiisa biraa jira obboleeyyan kiyya. Waan Ubaydii ibn Umayr radiyallahu anhu qaala. بلغ عائشة رضي الله عنها أن عبد الله بن عمر يأمر النساء إذا اغتسلن أن ينكضن رؤوسهن. قيات وكتب بنت كتب ديما أي عائشة رديت. عائشة نبيتا هذا حديثاتي برسيبتو صحابتاتي نما كان لمي بيقودا. دبي تكاتو عائشة رد ديما رفيقه. دبين تمال جد. عبد الله بن عمر دبرتوني وقا جناب دار راك أمري قطن رفين سخيسن شربات هيسن هيكت داجيني هيكت چيسا هجنين. Hoggaa kana Aayishaa waan jette ajaballi ibn Umar waa Abdallaa ibn Umar ajaa'iba qabaahu Abdallaa ibn Umar ajaa'ibuma qabaa jettee bara Aayishaan yaa amrun isaa dubartii ajaja iza tasalna yanqudna ru'uusa hunna hay dubartoota hoggaa janaabdaarraa isaan qaama dhiqatan rifeensa keeysan shurrubbaa diigaa jee ajaja ajaa'iba qabaa bar jette ajaa'iba qabatte afalaa yaa amru hunna ayya haliqna ru'uusa hunna duba eega akkastaati maa rifeensa addaddaan jiiniinihu. Rifeensa addaddaan juuniifirraa ganamuu galgaluu ganamuu hoggaa janaaf daarii gattan rifeensa keessan shurrubbaa hiikkadhaa dhiqadhaa jechuunirra dubartoota maaliif firraa haadaan jiiniin akkasiitu irra dhiyaataa hiyyatti. Laqad kuntu aghtasilu ana wa rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dhagayaa isiniifin himaa. Bar dubbii lolaaf jettii bar dhagayaa isiniifin himaa. Anaa fi ergamaa rabbii weelkaa takka keessaa hi wajji bishaan ammaarrannee qaama dhiqachuu turre janaaf daarraa. وما أزيد على أن أفرغ على رأسي ثلاث إفراغات يرو صديقو فار رفين سخي يوسون شربار ودي جرو بشان قبا اتقا دنگلاسا يرو صديان سني اتشي وان برا تكا تندبلو أنو حالا خناني نوسون شرباني كتن ديگا چوتوري إني مالف دورتو تان شربا هي كتا ريكا داجان أجائبا كبا أي تبر عجب رواه أحمد ومسلم دي دني خنيس خيما محمد خا مسلمي أسر راس مال برنانان dubartoonni hoggaa janaabdaa qaama dhiqatan rifeensa isaanii hiikuu hin qaban bishaan moogguu sadii kuma inni sanitti irra dhangalaasa waan ju'a dhiisa aishaa kanarraas baran rifeensa hoggaa qaama dhiqachuudhaaf deeman dhawamee jiru shurrubbaa hiikuun dirqamaa miti waan ju'u gabritti rabbi asirraa baranna rabbiin hedduu sirraa laaffise alhamdulillah ijee haganamu abbaa manaa wajjiin bultee rifeensa hiikadhu siin hin jiin yaa maashaallah. ويستحب للمرأة إذا اغتسلت من حيض يولى بورا خندقت تتاتي دبرتي ابن جالتما akkasuma dhiiga da'umsa irraa kan dhiqattu yoo taate dubartii irraaf ni jaalatama an taakuza qixaatan min qixni wanahwe jibrii bukkeedhaa hanga tokko fuutee muraa takka jibrii irraa fuutee watudii faylee haa miskan miskii keeysa goote ilaalama jibrii fuuteetti walakkaa isii miskii goota yookaan shittootti afuufta jibrii fuutanatti shittoo afuufta yookaan miskii keeysa keeysa summa tatba'uu bihaa asaraddam hoggaa diinis irraa qatjee dhaabbatee fuutee qaama saalaa keeysa keeysa. Shurubkaa silaa dhiiga sirraa yaa'uusan waan kanaaf bachiisa jechuudha. Shurubkaa dhiiga sirraa bahuusan waan kanaatu urgaatanaatu akka ajaan san hin dhageeyyamne godhee urgaa malee ajaan qaama keetirraa dhabamti. Haala kanaan qulqulleeffattee qulqullina yookaan shurubkaa qaama isiidhaa tiifachuudhaaf haala kanaan yoo fayyadamte hedduu jaalatamaadha. Ajaabbaan kitaabaa. Lita xayyubil mahalli bootaa silaa diinirraa bahuunsan urgeessuudhaaf akkana dalaguun bareedaadha. wata dafaa anuu raayyaa taddamil kariiha dhiinni yeroo san namarraa bahu dhiinni laguutis ni beeytan shurubkaara qaba
akkasuma diini da'umsaallee shurufkaa qaba. Shurufkaa sababa dhiiga kanaatiin ichirraa baatee bakka sana jeesitu san xiibaa fi yookaan miskii gaafa jibrii keessa kaanii bakka san kaayan ajaan san deemtee urgaan bakka san dhufte. Hadiis Aayishaan odeessituutu jira ammallee waan kanarraa dubbatu. Anna Asmaa binti Yaziid, Asmaa binti Yaziidiitu sa'alati nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an ghusli lahayidi an ghusli lmahiidi. Yaa ergamaa rabbii waahee dhiqaamsa laguu irraa meenaa odeessiyattee gaafatte. Lalammacholittis tabiraatu ergamaa rabbii gaafate mi? Asittillee ammas tabiraatu ergamaa rabbii gaafachaadhaa jira. Asittillee tabiraatu ergamaa rabbii waahee fatwaa irraa gaafachuu jira. Maal jetteen? Yaa ergamaa rabbii dhiqaamsa laguu irraa na odeessi akkamitti dhiqatan daraaraa baatii irraa yeroo xaarachuu deemanii yattee gaafatte. Ergamaa rabbii kana jeen taakhuzu ihidaa kunna takkaan teeysan ni fuute. Maa ahaa bishaan isii ni fudhatti. Wasidirata haa qurquraa siillee ni fudhatti. Qurquraa durgni beeytanii misaabunni hin jiru. Qurquraadhaan dhiqatan. Fata xaharuu eeganaa qaama isii dhiqattee xaaratte. Fatuu isinutti huura xaharaa ni tolfatti. Summata subbu alaaraa si'aa mataa siirra bishaan ni xaaratte jechuun ni waddaatti wudu'a isiidha. Ni waddaatti akka nama salaataa deemu wudu'a isii guuttattee waddaatti. Summata subbu alaaraa si'aa akka reefu inni sanitti mataa sii gubbaa bishaan figganneeti. Fatu dulikuhuu dalkan shadiida. Rifeensa isiidha rirriitinsa jabaadha rirriitti. Kana jechuun waliin shukkumtee akka sirriidii jechuun rifeensa isiidha akka bishaan keessa gadseenuufi bar. Hatta yabluqa shu'uuna ra'asihaa hanga bishaan hundee rifeensi isii irraa meere san dhagee jiisutti walin rirriidii jedhuboo. Walin rirriidii shu'uun jechuun asli jechuudha yookaan hundee jechuudha. Bakka kana rirriidee hanga bishaan hundee rifeensi isii irraa meere qillee mataa san tuqutti walin rirriidee rifeensa isii jiibti. Summa tasubbu alal maa eeganaa qaama isii guutuu bishaan figganneeti. Summa taakhuzu fursata mumsikatan eeganaa jibrii fudhattee jibrii sanuu tangartee xiiba yookaan miskiin keessatti shukkumamtee jirtu isii saniin qaama saala isiidhaa akka ajaan irraa hin dhaga'amne if gooti jechuudha. Hayyee bilayyan kiyyam inshaallahu ta'aalaa darsiin akka waan dheerachaa jirtu fakkaattilleedha. Hadiisuma tokko hafe sila hadiisa tokkichaa kana gad xumurree inshaallahu ta'aalaa irraa buuna. Haala kanaan dubartiin hoggaa xaarattu fata taharu bihaa faqaala daa'ishaa ka'annaha takfaa zaalik. Akka waan kanarraa aayishaa waan dhohattuutti mataa sii qaqqabachuu turte. Tatba'ii asaraddam bakka dhiinirraa bahusan jibrii miskii qabdu yookaan hatira qabdu tanaan cuqqaaltaa jetteen duboon. Hayyeen. Fakkaan aayishata akka waan aayishaan takfii zaalika waan kan haasaastuuti itti sagalee ol fudhachuun malatti tatba'ii asaraddamii. Faana dhiigaa jala deemtee wayita dhiinis irraa cite bakka san waan kanaan cuqqaaltu. Wasaalatu waan kusil janaa baay'ee janaaf daa hojjettee gaafattee barra. Hoggaa kana waan jeen ergamaan rabbi taa kusii maaki bishaan fudhattee kuma siin janne kanatti xaarattee waddaattee wudu'a kee guuttattee eegaa wudu'a guuttatte booda deebitee bishaan mataa gubbaa figarneeta mataa keenya shukkumta akka bishaan keessa gadseenuuf hanga bishaan hundee rifeensi kee irraa meere san dhagee jiisutti eegasii bishaan qaama gubbaa figarneeta jetteen. Aayishaan hoggaa kana فقالت عائشة نعم النساء نساء الأنصار وي واتولني وامي لغني بريدني دبرتين أنصارا دبرتي تهودا وي واتولته لم يمنعهن لا يوك أم في نساء اندوركين أي يتفقهن في الدين أمنتي خيسا وغافتني برچورا أم في نساء اندوركين ونساء دبهن دغافتني برتني وي واتولني وامي لغني هي تفارسته ما شاء الله حديثة خنا جمعاتو ديسي ترميزي قفا كيسن جرر Haala kanaan inshaallahu ta'aala dubartiin qaama isiidha dhiqatti yeroo janaafdaatiis ta'ee yeroo laguutiis keessaa baanee jirra. Amma waa'ee najisa irraa akkaataa itti xaaratanii wajjin seenuu deemnaa san kutaa 14ffaa irratti dhiyaannaanii har'aaf kutaan 13ffaan asitti dhumatte balayyan kiyyaa jajjabaadhaa baradhaa keessaa dubartoonni keenya waa'ee ahkaama keessanii akkaataa itti xaarattan akkaataa itti waddaattan akkaataa itti qaama dhiqattan jala buutanii sirnaan baruun dirqama keessani. Akka obboleettii teenyaa takkafatti osoo jala buutanii darsiilee dana barreeffattanii hedduu das na jaatu boo wallaahi hin siin jee yeroo galtanillee yeroo bakka feetan jiraattan ittiin fayyadamuu dandeessan waan kana waan ta'eef osoo barreeffattanii hedduu bareeddu yookaan waraabbuma tana yoof duraa haa qubaattanii jabeeffattanillee maashaallaa bareeda jajjabaadhaa naa jiraadhaa inshaallaa darsii fakkaattuu biraatii walitti deebinaa irraa fasumaan nagaa walitti dhaabannaa wabillaahi ta'uufi wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuu ilaallegaa.